Wangelis sagalee Waaqayyo oduu gammachiisaa oduu misraacho biyya lafaa fayyisuudhaaf mul'ateedha. Wangeelli sagalee Waaqayyooti. Ajaa'iba wangeelli keenya, ajaa'iba wangeelli keenya, ajaa'iba wangeelli keenya, ajaa'iba wangeelli keenya. Tulluu jiiseera jaarri keessa, humna jeetu qaba ukeessa, raajii duukaa wangeela keenya, isaatu daari nama keenya, eenyu daama taarrasaa. Wangeelli ergaa Waaqayyo erge irraati gara namaa kan dhufedha. Kan ergaa san erges immoo Waaqayyoodha. Ergaa sunis immoo sagalee Waaqayyooti. Wangeelli dubbii Waaqayyoo waan ta'eef iyyuu humna fayyisuu of keessaa qaba. Akkas jedheettiin dubbata sagaleen Waaqayyoo ergaa gara Ibrootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irraa. Akkas jedheettiin dhugaa ba'a waa'ee wangeela kana. Dubbiin Waaqayyoo jiraatadha, humna hojjetus of keessaa qaba. Billaa gar lamaan qarame caala qara qaba. Inni lubbuu fi hafuura buusaa fi dhukkaa gargar hin baasa. Yaada fi akeeka garaa namaas qoree faraduudhaaf hin danda'a. Wanti Waaqayyo uume tokko illee isa dura dhokachuu hin danda'u. Wanti hundinuu saaqamaa ija isaa durattis mul'ataadha. Nus waan goone sababii isaa wajjin isatti himuun nu irra jira. Kanaafiyyuu wangeelli humna guddaa qaba jechuudha. Wangeelli sagalee Waaqayyoo waan ta'eef qajeelfama jireenyaa namaaf laata. Wangeelumti kuni nama hin barsiisa, nama hin gorsa, namas immoo hin ifata. Wangeelumti kuni namas immoo hin qajeelcha. Wangeelumti kunis immoo namaaf qorichadha, jireenya namaaf laata. Wangeeluma kanatuun seenaa namaa jijjiira. Wangeeluma kanatuunis immoo warra gataman barbaada. Wangeeluma kanatuun hirkoodha warra hirkoo hin qabneefi. Wangeeluma kanatuus immoo abdiidha warra abdii kutateef. Maal kana qofaree wangeelumti kun humna of keessaa qaba, humna ittiin garaa namaa seenu. Wangeelli kun abiddadha, bosona caakkaas ni guba. Wangeelumti kun humna qaba, galaanas ni ce'a. Wangeelumti kunis miila qaba, ni adeema. Namni wangeela kanatti amanu akkam haa gammadu ree! Namni dubbii sagalee Waaqayyoo wangeela kanatti amanu akkam haa gammadu ree! Sababbiin isaa immoo jireenya bara baraa qaba namni wangeela kanatti amane. Wangeela hin caaltameti warqeerra, ayi wangeela hin caaltameti warqeerra, ayi wangeela hin caaltameti warqeerra, ayi wangeela hin caaltameti warqeerra. Duruu si dhabne yoomne, ammasumaan bilisoomne, si faarfanna maqaa dhoomne. Duruu si dhabne yoomne, ammasumaan bilisoomne, si faarfanna maqaa dhoomne. Duruu si dhabne yoomne, ammasumaan bilisoomne, si faarfanna maqaa dhoomne. Uff!
Malo dudako, malo matako, wayo lukako, nako kete si terapisha kutesu. Kome malo. Rajib rati dawalat ulat. Wayo. Wayo. Elo nama waqayyo akkam jirtu. Naga galata waqayyo. Naga ni sinifata. Amen amen ni sinifisata. Me wan to korraka e ko tu me malo manata si barbade di magudda tip davina dakkab. Manu makesa nittimo. E davina dakkabi malo. E sharako onka bunan fanega. E shato ato ato. Bagana ganuf tan nama waqayyo nora kotata ta malo nagani sinifatau tinnoji saganta wayin qaba kanattu narifad etin dufe dafi achitti debu daf mali garu marra katta mali singargar malo bakkan tai kaudada dugdana dokkuba lukana dokkuba matana dokkuba bakkumtinan nokkum nenjiru kubadde malo wantinan simbarpade sagale numa tokko duwa irattina basa anina nama na sagale kesanitti sagale tokko duwa irratti sinibasa dokkuba kesanirra bilisatatu eh sagale numa tokko duwa irattina basa qali tokko duwa isan boda kafayyo nambeera eh chesin dokkuba jira kamisin gocha jira malo bakkum tinna dokkubu kana jere sitti machun dandau lal dugda kana walitti na qorofoti mila kana mojachu da mogole kana akkuma dulletti na gaadiyeti na elmachati injira mata kana mojachu wano bus kidu maitti na sese sanatti fakkata sitti jechu malo malo kanis kana jere bakka tokko kana bakka sitti munqa bakkuma unda na dokkuba ayyo ayyo kana rabbi sirraka madana alami sirraka bukan Ishwan bumahin baka jirtani terkakesa namana kasi tinur kasati waqayyo wajjin kananna. Ish. Maka Yesus Kristos iti ukuban nana gadi isti aden namanana atimo pilisabay. Meso socho sami amma sindu kubajira. Nam fayye ya Nam fayye Nam fayye Waqayyo si haybis Akka waqayyo si fana juro ni dura yunam beka kana tuyi tire kana mala tesi amma waqayyo si haybis uga ayyana gudda to sinirajira Mali sini bima mana kan? Di bawah kami over raga untuk di bawah batala. Oh, nafi bima mana? Warga itu senai bis. Nora kami nanti malu buat ubdu. Aku orang kami segantau iran over jenno syara segantau ingka mana? Namu dama yero granfa. Isu warga itu sefana tu. Isu. Ubu mau payi. Duguman fayye Duguman fayye Yes Duguman fayye Me mal tu si te Mal argatte me Kanak kanak tin gammada tin jirt Ukuba wagame kafitira kachati inture ram fayye Ukuba wagame kaf nasak ayye toko Namni waqayyo tokko dufetum qaali tokko yommuu ratti naabas bilisan bayi bakka bilis aha dukkuba isa foonii irraa fayyuu kee jechuudha kan akkanatti si gammachiise kan kana caalu jiraaree kana tuun na gammachiisatiin jira ganaanu taalayyu maliyam
yaa nama nana dhukkuba isa foonii irraa fayyuun akkamittiin akkanatti si gammachiisere? Silaa dhukkuba foonii fi lubbuu kee walitti qabee gara qileetti gadi darbu baatteetiin jirta horee akkamittiin dhukkuba foonii irraa fayyitee akkanatti hin gammadda? Maaloo tajaajila nama dhukkuba kee isa foonii saniif waaqayyoon siif kadhatee adeeme sun maal taaree dhukkuba kee isa lubbuu kanaaf dhukkuba cubbuu kee kanaafis osoo waaqayyoon araara siif kadhatee adeemee jiraate maal rakkoo qabaye? Ati garuu dugda kiyya mogolee kiyya mataa kiyya tuunfayye jetteetiin awwaara kaasaatiin jirta. Dhukkuba foonii irraan fayye jetteetiin baay'ee gammadaatiin jirta. Inni fooniif lubbuu kee walitti qabee gara si'oolitti gadi darbatu garuu sirratti wal horeetiin jira. Isaafoo maaliifin qoricha hin barbaadinirree? Yaa dhaloota dhagaa, dhukkuba foonii irraatii fayyine iddoo kanaan miidhameetii ture, iddoo kanaan fayye, iddoo kanaan cabeetiin ture, iddoo kanaan fayye jettanii dhugaa ba'uudhaaf hin fiiginaa. Sababbiin isaa moo kan dhukkuba irraa fayyitan sanarra isin nyaachatiin jiru, kan dhukkuba irraa fayyitan caala kan isin miidhu, isin gubbaarratti wal horeetiin jira. Innis dhukkuba cubbuu jedhama. Jalqaba isa wallaannadha. Ilaame yaa dhalootaa, maaloo jecha kana hubadha. Tajaajilaan keessan dhukkuba cubbuu irraa akka fayyitaniif yoo isin gargaaruudhaa baate, garuu immoo dhukkuba foonii irraa akka fayyitaniif yoo Waaqayyoon isiniif kadhatee dhukkuba keessan irraas yoo bilisa isin baase, maal bu'aa isiniif qabare? Dhukkuba foonii irraa fayyuutu caala moore? Dhukkuba cubbuu irraa fayyuutu caala ree? Yaa dhalootaa, isinumti murteessaa ka. Isinis yaa tajaajiltoota, namoonni dhukkuba foonii irraa akka fayyaniif baay'ee itti dhimmitanii tsalliituuf, baay'ee itti dhimmitanii Waaqayyoon kadhattuuf. Garuu namni sun immoo dhukkuba cubbuu irraa akka fayyuuf maaliifin itti dhimmuu dadhabdan? Maaliifin gorsuu dadhabdan? Namni tokko yommuu dhukkuba cubbuutiin dhukkubsatee waldaa kiristaanatii afu, isinis immoo dhukkuba cubbuu sanirraa namni sun fayyee akka mana Waaqayyootti akka deebi'u maaliif gorsuu dadhabdan? Yaa tajaajiltoota, gaaffin kun isiniifi. Miseensi keessan tokko dhukkuba fooniitiin gaafa dhukkubsatee ciise dhaxxaniitiin gaafattu. Garuu gaafa dhukkuba cubbuutiin qabamee waldaa kiristaanaafi maaliifin dhaxxanii gaafachuu dadhabdan? Maaliifin iyyaafachuu dadhabdan? Isa kana sirreessa, isa kana sirreessa. Kan caalu isadha, kan caalu isadha. Isa kana sirreessa. Isinis yaa tajaajiltoota, osoo isin argitaniiti, osoo isin tiksee hoolotaa taatanii jirtanii, hoolonni gaafa baddu kan itti gaafatamu isinidha. Waaqayyo kan gaafatu isinidha. Waaqayyo kan gaafatu isinidha.